Eegi huccuu tanaaf huccuu bakka ofirraa fi eeguun hin qabbaneeffadha. Laa Muhammad baan barbaree laa barbaree as gartaan. Muhammad baa. Muhammad baa. As gartaami barbaree akkana gooti numa goota ayyee. Akka namaa itti hin ruuqin silaa kanatti riiguu abdaallaa kanatti laa. Kanatti laa. Wallaan seennu laa bakka sana akkana godhuu qabdaara akkanatti. Kanatti laa barbaree kanatti itti riiguu qabda. Akkas. Maama bayaan fagoon jirtu faamilii hundi keessan koppiiliin godhataa. Dhaa'uu bareen tokko hundi warra tokkoffaa gara sadaffaa jiru kana fooloo naa godha. Wallahi follow naa godha warra tokko hanga sadii jiru hunda isaanii bareen tokko galatu wallahi wabillahi. Wallahi am tokko arkuun ture. Nin deebi'a karaa kana. Ani dhaabatu. Awoo ilma. Awoo bareen tokko wallahi waan isin bira qabu. Please yeroo takkitti tanaaf wallahi bareen. Mena mena dhiisi wallahi gubachuutti hin jira. Maama bayan please family hundi keessa warri jirtan kun guutuun please please family takkaan irraa qaba. Quba qabaadhaa. Takkaan irraa qaba. Budaa jiruun namaan ta'e budaa argata namaan ta'e as jala teessatti itti hin kennin jettaan naa ala tullaa alee budaa jiruun nama koppiliin sheer naa Please family please wallahi gubadde family. Please please koppiliin sheer please family please please. Koppiliin sheer naa godha please. Lamaan baay'isan. Lamaan baay'isan family please akkana harkaan baasa. Please rabbi yaa lamaan baay'isan family. Mootii godha anaaf block irra kaya block irra kaya warri waan hin taane yaa birri warri waan qabdan qabdan. Wallahi wabillahi. Thank you very much. Hundi keessan wallahi wabillahi galatoma. Family lamaan baay'isan times two family jee please times two. Times two family. Wallahi gubadde family lama. Block godha block. Maaltu na fudhachiise wallahi. Mama namo. Wallahi Ahmad wallahi wabillahi. Abo hundi keessan maamma nama bareentu hundi keessan naa galatoma. Family please please jarri kaan baakii nutti deebi'a rabbii jaa please takkaan irraa qaba family takkaan irraa qaba hundi keessanuu takkaan irraa qaba family takkaan irraa qaba. Way ani haa batu. Gubadhe wallahi wabillahi rabbi si hagubu mama baya wallahi wabillahi. Wallahi haa wallahi wabillahi gubadhe wallahi komaanto. Hangaatu maal haasaan. Oyi komaanto. Oyi haa family tiya. Family lamaan baay'isan. Please lamaan baay'isan family. Please nama biri faa hundi keessan wallahi family lamaan baay'isan. Hangaatu maaliif block irraa hin jennu nama block. Nageellee Booranaa jilaan. Warra arraba. Ayya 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 ayya. Wallahi wabillahi. Wallahi hunda keessan. Ali bade. Nageellee bareen tokko hundi keessan galatoma. Family please please timing naa egaa please jedha hundi keessan naa galatoma. Timing naa egaa nama badaa bira jira please. Lafa qabaadhaa nageelle jaa. Family lamaan timing family timing timing. Akkanagaa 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 akkanagaa. Wallahi gubaa duubaadha gudduun teessinitti hin qabbanaa'u jira family tiyya wallahi wabillahi. Ishe. Nageellee bareentoo. Nageellee Bareentoo hundi keessanuu, Nageellee Booranaa, Bareentoo Daawwit nuftaanaan, hundi keessanuu warri 1 hanga 10 jirtan follow naa godhaa hundi keessan. Waa! Ni jirra ji'iini, ni jirra ji'iini, ni jirra ji'iini, nuti jirra ji'iin, nuti jirra ji'iin, nuti jirra ji'iin. Sheeticha ija ala keessaa baaftanii bara. Sheeticha ija ala keessaa baaftanii bara. Eessa kutan? Warri barbaree hedduun nama guuru sana eessa kute har'a? Eessa kutan? Ijoolleen abbaa, faamiliin abbaa moone, ni jirra ji'iini, ni jirra ji'iini. Nun dandeessan ji'iini, nun dandeessan ji'iini. Akkana kun hin dandeessan ji'iini, hin dandeessan ji'iini. Duniyaan faraqaadha garte. Addunyaan faraqaa, akiraan sadaqaa. Addunyaan faraqaa, akiraan sadaqaa. Addunyaan faraqaa, akiraan sadaqaa. Addunyaan faraqaa, akiraan sadaqaa. Timing, please. Timing. Seeraan hin adaba. Warra 1 hanga 3 jiru hunda isaanii, warra 1 hanga 5 jiran, hanga 10 jiru hunda follow naa godha. Nageellee kiyya, Bareentoo kiyya, wallaahi waan isin hin jiran qabu laal. Ah, as keessan jirta wallaahi. Please, timing. Timing. Muutama godhi. Stop! 28 ilaala seenaa. Timing, family, timing, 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 please, timing, family, please, timing, timing, family, please, timing, please, na egaa timing, family, family, timing na egaa, please, please. Yes! Ni jirra je'ini, ni jirra ji'ini, ni jirra ji'ini, ni jirra ji'ini. Amma miira keessaa bahu. Gubaatillee ta duubaatillee akkuma jirtu taate, nageellee kiyya, Bareentoo kiyya, hundi keessanuu wallaahi. Aboo, kitaabni tokkoffaa nutti as deemu gaasa. Takkaffaa ta'e barbaree fudhadhu, akkan bishaan keessa kaa'an sanitti bishaan keessa seeni. Adabbii Si galee? lama raammoo. Yaa, adabbiin lammaffaan si galee miti, dhaqaa bulkeeta ni fidatta ji. Eh? Dhaqaa bulkeeta manaan jaaran san. Eh. Bulkeeta manaan jaaran san fiddeeti akkana Okay. dura keessee akkana dhuyitee mataan obbisatti akkasitti bulkeeta sadi cabsite akkana dhuyitee. Hin dhaani. Si dhageessee mire? Mataan nan dhiiga ure. Sadaffaan ammoo Lammaffaa maal jette? Dhagee. Sadaffaa, lammaffaan dhakaa bulkeeta manaan jaartu san gartee manaan jaaran mana kee jirtaan akka dura keesse fuuteetuma maal goote beektaa? Dhakaa sana kana fuutee miti, abbaa sidii bira keesse akka dhoytala. Teestaa kiristaanoo sanni beektaa miti, tan inni gooliin galchisan. Qabadhaa kana. Ayyee. Sadaffaa dhagee. Sadaffaa. Rifeensa kana laal, hagam takka adda beektaa? As na laal, ilaal, faaxuu tanaa fi faaxuu tana gidduu akkana haga sitti adda laal. Duubatti duubatti hoytu asirraa eegalteeti aga akkana haatta. Si galee? Si galee? Afuraffaa. Afuraffaa. Afuraffaan ammoo 25,000 akkaawuntii tiyya Awaash Baankii sittiin ergadha, amma naa ergi. An naa ergi, miskiinaan ergina, nu miskiina. Miskiinni miskiina waan godhu naa ergi. 25,000 akkaawuntii Awaash sittiin hima. Barbareen fuddee si keessa ta'a malee siif ni hatticha. Akkana je'iini, akkana je'iini. Barbaree osoo fuula keenya dura fidi. Aboo, hundi keessanuu wow! Lafa kaa'ee irraa naa deemu. Areeda wayii xiqqoo irraa naa deemu. Maamman nama. Barbaree saniin istanjaa godhu qaba, akkasi gubeessan. Maaliif ol galchitan nama? San dirqama beekama. Maaliif ol galchitan? Wallahi wabillahi isiniin na qabbaneesse. Maaliif ol galchitan? Nageellee fi bareentoo fi isaaniin na qabbaneesse malee wallahi wanni bara gubbaa tanaa dhufu jirti. Hai. Ati maaliif Obboleessa ol kiyya galchitan nama? Obboleessa kiyya akka gubdee sin dhiisu ummabbaan. Ati maaliif ol galchitan ati amma ati wallahi nadiim naaf si wallalu deema. Barbareen barbaadu turan. Haa wanti keessa wallahi naa galatoma. Maama bayaan kee lafa dubbiinis barbaree fudhadhu. Amma ati Family hundi keessa warra 1 hanga 3 jiru kan hundaa bartee warra 1 hanga 4 jiru san follow naa godha. Nageellee kiyya as keessa na jirti. Bareentoo Daawud as keessa na jirti. Hundi keessa maama namu hundi keessa ni. Oh ayyee ayyee ayyee. Oh ayyee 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 rakkoon qabu maama namoonni fi nu bu'aa family irra hin sodaatina. Hin sodaatina wajjin jirra. Hin sodaatina isa. Ayyee. Usaa follow godhaa. Jijjiirra ji'iin. Ayyee. Tap tap godha family hundi keessanuu tap tap godha. Kai be kai gabbee fudhadhu maama bayaan osoo nuti si gadhu kai be. Kai mana keessa jiraa inni. Ni buufte moo gadi si Nin bu'aa ayyaana. Ni bu'a maama namoo wanni taatuuf hin jirtu. Maama namoo ni bu'a. Sorry maama namoo. Yaa abo bareentu nageelle maaliin isin hin jaa maaliin isin hin jaa wallahi wabillahi ah. Ahmad. Wama mataan ol qabdanii wallahi mataa isin ol haa qabu wallahi waan inni isin hin jiru hin qabu. Hundi keessa wallahi wabillahi ah. Kana na bitii gidi gadi. Aye. Deemi gaa. Barbara biitti deemu. Areeda family areeda wanni irraa naanneeti boruu areeda wanni areeda sheekh irraa naatu. Ayaa warra tokko hanga wanni kan hundi isaanii follow godha warra 1 hanga 3 hunda follow naa godha warri as jirtan. Namni 1000 qabu 2000 seenuu qaba follow har'a na biratti giftaroonni kiyya tokko yoo 10,000 qabaatan 11,000 seenuu qaban yoo 15,000 qabaatan 16 seenuu qaban yoo 99 qabaatan 100,000 seenuu qaban akkana hunda follow naa godha. Baraan argadha ture zim jedhe afaan kee walitti qaqqabii taa'e. Hundi keessanuu copy link share naa godha hundi keessan. Hundi keessanuu copy link share naa godha. Hundi keessan follow godha follow godha. Wayinaa ol arbi taate naan yoo waan ol hin darbine fayyaa naa ol hin galin. Mama Bayaan, ana nan beektu an siif hin danda'a. Abbaa abdii an saanaan hin jiru saanaa guddaa kanaa jira. Mucaa eenyu abbaa moore. Mama Bayaan, Mama Bayaan na dhageeffadhu nan dhaggeeffatu. Mamma bayaan Maal jettu? gabbuus naan jettee gabbuusee mi gabbuus jaatilee Mama gabbuusee. Bayaan. Gabbuus isin jedhi gaa maaman nama. Na dhaga'i Mama Bayaan Maal wayii jechuudha? maa na dhageeffadhu. Na dhageeffadhu. Aboo haa dubbattu dhaabbu gaata afaan kee walitti qaqqabi gaata. Mama Bayaan laal dafiiti. Oh, networkiin isaatii qabe shit. Laal jettee ishee? dafiiti qixaaxa isaa kana qixaaxamii fi amma anaa si moosisaa. Maal jettatis? Laal amma anaa si moosisaa innillee dhakaadhaan mataa isaa dhahuu qabaayaa. Dhakaa sadii fi mataa guddaa kanaan baqeessuu qaba. No. Buusa Muhammad. Gabbuus yoo ni bitama gabbuus. Jetti gabbuus jettullee. Buusi gaa buutee jirti baa buusi gaa. Maama namoo beeku. Ayyee bu'ee kun maama namoo ni fiinu bu'a. Family follow godha maama namoo kanallee warra 1 hanga 3 jiru san hunda follow naa godha. Ani saana Nageenya kan bira hin jiru maadina naqadhe laal. Maadinaa kanatti naqadhe. Ayyee barbaree fidii nagarsiise ayyee barbaree fidii nagarsiise. Barbaraa midhaan raawwatee afaan kee walitti qabi. Yaa. Barbaree fidiree osoo arguu qabaanni. Hundi keessanuu. Arguutti hin jiru maama bayaan arguutti hin jiru hey. Aboo sin jedhi boo saanaan guddoo kanatti sin kan saanan nan bira hin jiran. Wayi. Maarree maarree akka reefu san yaadattu sareeree maarree maarree yaadattu reefu sana. Miyyoo amma si gabbuuti adaraa adaraa. Akka na biraan bane please. Abbaa abdiitu tokkotti share naaf godha. Mee. Abbaa feete deem fidi gamer nan fiddaa yeroo sana namni qalbiin fayyaan qabdu. Gamer aan bar gifteraan qaba gamer na yaanta. Gamerri maal sii godha? An gifteraan qaba an gamer yaamu maal naa godhan gamerri akka kiyyaati. An giftera warri nan qabu akka gartee Nageellee Boorana, akka Bareentoo Daawud, akka Maamannamoo, akka warra tokko aga sadii 10 bee jira. An ka 10ffaa beeku meeqa bar kana wanni na godhe. Si galee ka 10ffaa beeku. Si galaa? Ka 10ffaa bee war 1000 ol naa kanne. Ka 10ffaa bee. Egaa. Haa. Ka 10ffaa beeku 1000 ol push na godhee bar. Jara jarri erganii caaltuu amaan baan jalaan qaba. Jalaan qabin, nama tokko irraan qabin, nama tokko irraan qabin. Qixaaxa kiyya fudhadhu, nama tokko jalaan qabin. Qixaaxa kiyya naa fudhadhu. Edana na bishaana'u na bishaana'u qabaa buliyyeen kiyya akkam. Edan waase kiyya usmee kiyya maaltu fee kee maaltu fa kiyya maaltu fee kee maaltu fa wanni irratti hidhadhu naan jettee. Tante furdoodha. Tafeete haa taatu, maaliif beeytati? Qote maaliif beeyta? Hay. An akkas na gootee inumaa deebitee wanni haasofta? Barbareetti naqi osoo nuti galu. Hay. Barmoo bara hay bara 1997 dhooysanii asirra nama hidhanii bara inni nama dura nama kumaa fi dhibba meeqa dura asirra na hidhuu deema. Eenyu inni? Who are you? Yoonan achi keessatti dhufe narra hin laaltu. Maal? Achi keessatti yoo barbareen na gubdee dhufu. Obboleessa seeni deemi naa adaba kiyya fudhadhu, sa'aatii faamiliin tiyya si eeguu jirti. Aboo qabi gaammichaadha, amma maallaqa itti kennan nuufi jenneen, qabi gaafaan kee walitti. Ganaa beekni reemuun tana maal naan jettanii qaba jenne ganaa dukkaanaa fidanii. Wallaahi lazii maallaqa kun amman baasee itti kennee deemi naaf jenneen taasii tun hin geessu. Xiiqashoodha. Hay magaalatti erga taasisa gurbaan namaa. Taasii tun hangana laala, hangan takka laala laala. Maa reemuun tana maa akkas naan jetta, reemuun tana maa bidde ammaa na guddan abarbaree manaan qabne maa na guddan. Anta takka Maana guddaa. Mana kanatti hin agarre, gaafa kan jarri godhatanii argee jettee. Maa na guddan ana gammaatiin gubachuuf jira bara gammaatiin gubachuuf jira. Maallaqa wal ergannee jira, kun maal ta'e isaa? Wayi. Hay. Abaan Ana gammaatiin gubachuuf jira bara. Yaa bootaan nama gubdisaan fidde moo yaa bootaan nama fidde robba basoo keessaa taatu. Hay. Kofoo paantii malee hin taatu. Kofoo paantii malee hin taatu. Kofoo kuntaa jalaa qabu malee hin taatu. Ta'u gubbaa hundi ni baati. Hin sodaatina. Akkana ana na gubee inni silaa wanni ta'a. Taaptaa'u manaa naa godha, wanti feenu. Taaptaa'u manaa godha, rabbi jedha, taaptaa'u nu godha. Taaptaa'u nu godha, taaptaabitti nu mudda. Adaraa rabbiin isin qabe, taaptaa'u manaa godha taaptaap. Deemi bishaan ayilaanditti naa rabbi bishaan abbalamu. Jara na xiqqoo jara faamilii xiqqoo isin biraa achi deemee jinaaf uffadhee deebi'an, wallaahi wabillaahi. Wallahi yoo barbadan akka ana ani fidee kana yoo ati fiduu fiddee ittiin naquu baatte tara tana adabbii itti aanu munu an killellee bitadhee beektaa fuullattan isa jibuudha ta'a. Adaraa eenyu miyyoon ammas jalaa gabbuutu kuni ana moo'isi. Yaas. Nin gubadhee bar faamilii. Mee barbareen agarsiisi. Jazba Allah. Ayyee itti naqi. Allah. Itti naqi, ayyee itti naqi. Awwatum biyyee moo barbaree ijoollee. Uff. Ayyee itti naqi, itti naqi, itti naqi. Rabbi si haa gubu. Bishaan dhufu wayi gaawaa, bishaan dhufu wayi. Mamma bayaan. Nagarta ayyee. Bishaan dhufu wayi gaawaa, maal taate bishaan dhufu wayi gaawaa gurbaa. Awwa wallahi warri akkana gootan hundi keessanuu wallahi galatooma, warri harkaan hafuuta wallahi jecha isin hin qabu. Wallahi jecha isin hin qabu, as keessa ni jirta yeroo maraa. Wallahi. Yaa. Mee warri reefuun tana mana isaa taa'ee na gubuu ture san. Bareento nageelle. Jirtu.